Wallaahi mustarii akkanaa jee. Astoofiru. Sabdi. Maa godha anuma ofii qofa narraa akka mana barbaadattu naan jette. Mana Kanuma sitti himuuf gaafachuu qabu. Maali? Hin gaafadhaa gadheessi ka. Laa, kakattee moo kakatteen gaafachuu. Kakattee waan akkanaatiin kakuu jirti abdi. Xiqqoo mallee hin gaafattu. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota yaayaa hoo akkuma quba qabdan reefuun tana prankiin irratti dalageeti qaaminaan dhuftuu jee kutee aaminaan na bilbilteeti ufin diima maal arraa sii fida naan jette hogguu isin akkas naan jette jiraan ammoo aaminaan dhufu dhiyaate diimin jeen inni makiinaa isaa keessa jira viidiyoo isin himaruu waatu hin beekne ga'an kun immoo kaameraa as dho'iseefiitiin jira as qofatti hin dho'iseef ammas kaameraa mana sanittis dho'iseefiitiin jira diiwaana jechuu bakka lamatti hin dho'iseef yoo akka carraa aaminaan as dhuftee as teessu ta'es asitti dalagaa jechuu irratti yoo aaminaan akka carraa dhuftee diiwaana teessu ta'es diiwaanatti irratti dalagaa lamaan keessaa ka isaaf mijaayetti irratti dalagee jechuudha inshaallah leennu kaameraan bakka lachuu dhokatee jira prank kun jalaa fashalaa'uun qabu warraan tana maramuu qabaa jee jira kaniifin kaameraa bakka lama dho'iseefi saniifuu hanqa aaminaan dhuftu kaameraan kun akkanuma shidaa ta'a daqiiqa 30 turtus daqiiqa 10 turtus 15 turtus nu hojii turaan isiniin ta'a. Maal? Amma wallahi duraanuu beebi kaanu si waamte deebi'ee rakkisee. Nyaata waliin deemaa oolan. Daleeytanii jiraa? Abba tokko moo lama daleeytan? Waa nyaadhee ni qabdaa? Jaalatti aare guyyaa meeqa viidiyoo. Galgaluun hin maraaf mana fixa dhugaa takkan. Wallahi amma booda maraaf xiqqoo tureetuma maraaf osoo jedhuu natti aare wallahi na tuffatteera. Waan YouTubera guddaan ta'ee daftee barattee na erguu itti fuudha kanattis na hojjechuu waan fedhan. Stand argite? Stand. Eh? Siifin laa. Gaaffii deebii. Haa. Dhiqattee jijjiirattu? Osuma waan takka hin jijjiiranne viidiyoo san muruuf jedha. Maal? Jannata gadi. Haati. Nagaan? Fayyaa? Fayyaa. Jirta? Jira galata Rabbi. Nagaan? Nagumaa. Fayyaa wallaahi alhamdulillah. Sen? Jira tola. Nyaatu jira. Maal ta'e wallahi? Amina. As jira akkana abdi. Mucaa tokko haa fooxallee jijjiiranne isa mucaa tokko viidiyoo murte. Mucaa tokko fi viidiyoo bareettee as jirti. Asumaanuu abdiinuu asirraa maru wayii. Aywa ta'u fayyee. Maatiidha kophaa taa'ee maruu fedhaa iyyuu Laa inni si bira hin taa'u bar. Stand irra si kaayatuma kaameraa si qopheesse si bira deema lennoo ani kaanu si fin daruuri nyaata godha. Abdi. Hoo viidiyoo takka maruu deemti qaama. Tola. As kennadhu. Kiyyumaan sooraa moo? Ha? Kophaa jiraachuu fayyee. Ha? Kophaa jiradha. Haa ba'u? Hin ba'u? Eh. Tola. Uffachuu jirti? Uffachuu jirta? Takkaan asii ilaalee tura. Maal laalte? Fooxaa. Aduma san uffadhu. Adii fi baattoon tu walirra deemaa asuma. Anuu bar qalbii keessa shiitaan barbaadu jira. Kunin baattuu tun irraa baasee uffadhu. Fellaayee. Fellaayee ani uffata asitti uffanne. Xiqqisha booda ammaas kaanusni kaa waan takka maruu sitti hin dhiisu dafee haa. Tamam. Nu uffadhee maalitti? Gaafii inni na gaafate. Ee. Sirraa mara? Narraa marxaa fi gaafii isaatiin dubbifadha. Isaan keessaa barbaadee miseensa. Eessa jiran? Wallaahi biyya inni jiru hin beeku. Gaafii manatti ergatee bas gaafuma isaa dubbiseetumaan deebisuuf fedha. Maaliif beektaa yoo silaa guyyaa hedduu deddeebi'eera dubbachaa jira akka nama gartee yuutuubii isaa xiqqaadhaan saniif isa wanna jedhee wayii itti fakkaata. Akkaan tuffatte. Aywa kan amma kanas. Amma anis deemuuf deema. Amma deemuuf deemaan. Eh, Allah Allah. Allahu Akbar. Maa? Laa mucaa wallaahi. Deemu. Suuraa hunda qaata tolfatee irra kaatee galchuutu. Suuraa. Kasiin jedhu. Eh. Amma hin deemaanis. Eh. Gaafii majjaa kana gaafate bareeda. Amiin haala keetti dhuka. Hin deemu. Si waraabuu illee hin danda'u. Haati ani rakkoon qaban istaandiif dura kaayatumaan gaafii sirraa dubbifata. Deebisaa qofa itti kennuudha bara waan takka namaa nama dhibuu miti daqiiqaa 10 kan caalu ammaas shabakaan keenya dheeru hay way sana maasana jechuudha. Shabakaan keenya daqiiqaa meeqa erga namaaf miseenjeraan yookaan waasaappii waan akkana akkana kana. Ni erga. Ni erga. Daqiiqaa 10 erga. Laa ni erga. Viidiyoon kwaalitiin gadi hin bu'aa gadi hin bu'u garuu. Hibbuu akka kwaalitii gadi bu'uutti erga. Ayyee. Akkasuma an dura waan biraatiif si dhufee beektaa? Ummu Kaanus hin nawaame. Mukaanus na yaame. Ummu Kaanus man nawaame. Diraamaa akka dalaynu moo. Laa laa laa. Ana waan biraatiif na waamte xiqqoo waan sitti hima jedhee ture xiqqoo amma yaani sirlee rifachiisuu hin barbaadu walaas bilbilaan sitti hima yookaan Maal waan nama dhuftee sitti hima mana kiyyatti. Yeroo mana kiyya dhufte sitti hima bilbilaan hin ta'u. Maali? Lakkuma miti. Nama biyyarraa dawwalee waa wattu waa ta'edhani. Qonna na eegi meesiisa. Ajaa'iba maali abdii? Qoy qoy qoy. Maaltu maal ta'e? Taa'ee homaa miti qoy. Waa ajaa'iba. Astaghfirullah inshallah. Maal abdii isa? Amma isiin illee gadi baatee jirti. Mana hin jirtu? Laa gadi baatee jirti na fakkaata. Laa kushiinaa jirti kaanus. Laa hin jirtu. Kushiinaa faa godhu. Kushiinaa hin jirtu. Hin jirtu Kaanusii faa godhutu gabbaate. kushiinaa. Kaanusii faa godhu jirti kushiinaa. Laa gabbaatee jirti. Maal irree abdii? Maaltu maal ta'e? Homaa miti karaa telefoonaan sitti mariisan akkanatti ta'u akka tasaa isiin illee dhufu. Maal hedha silaa si wajji deemee natti hin taalatte yee hojii gabbaana. Araasatti sitti himu. Maal hedha silaa natti himi kaasumattu natti himi maal si maal ciggine? Eenyu nu bira jira naaf si qabaa? Waay Hin dhageette jecha maaf. isin moo? Waa akka isin si yaamtee natti mudeemtu na dhosi isin dhoksita. Laa hin ta'u kaa yaani hamilee kiyyaafis keetiifis hin ta'u jecha waan malee isin yoo dhageette saadidha. Ma hamilee kiyyaa fi kee maal jechuudha? Taa'e taa'e Ajaa'iba wallah maal dubbii afaan qabna asii jirta ta'uu na qabu. taa'e. Har'a. Galatooma. Kasiin jedhu ameena maal beektaa yeroo tokko tokko wanni namni yaadni nama mudachuu waan jiraate. Maaltu nama mudatee jira? Laa homaa miti garuu waan nama si gaafadhu kana uttaaltee maal jettee akka namallee hin gaafanne abdii guddaa sirra qaba. Maal wanti Aartee na gaafadhu? jecha. Garuu waa sitti hima waan namni ganaa gaafadhu namatti hin himtu. Ana naa gaafadhu dha. Isii naa gaafattaa garuu isii yeroo ati naa gaafattee kaate isiin akka nan gaafanne naan jedhan waadaa naa siin waan si gaafadhu kan nam tokko hin gaafadhu jedhiiti. Maal jechuu sila maaliif? Laa. Ayyee maal gaafadhu natti himi ayyee. Mee wallaahi hin gaafadhu. Waay maal taasisa? Laa dhaggeeffadhu yookaan gaafattu hin gaafadha jedhu taate boru yookaan iftaan sitti macha mana kiyya bu'aame dhuftee jira jetti. Yookaan mootana waadaa naa siin Khalaas nama tokkotti hin dubbadhu. hin gaafattu Hin gaafadhu. wallaahi. Wallah hin gaafadhu. Khalaas galatoo. Maal seeta xiqqoo ummu kaanusitu na waame beekta? Ummu kaanusitti koottuu naan jedhee amiinaa waliin koottu jedhee ati irraa mana warra Saayidoo jirti na fakkaate. Eeyyoo. Akkasii si waliin kootta naan jettee ani akkuma tasaatiin dursitee dhufte malee ani silaa karamaa sanittuu si gaafachuu barbaada. Maaliifi Amiinaan xiqqoo Yaasintu dhufuu barbaada. Kanaafuu mana akka gannaa dhiistuu. An afaan kiyya itti himuunis saalfadhe. Deenu akkana siin jedhe. La isima. Amma mataa afaan kiyyaan itti himuuni qaanfadhee mucayyoo tana kabajaallee hin qabaafi ture. Kanaafuyyuu akka mana barbaadattu naan jette sanumaafi. Yaasin dhufu jira. Yoo Yaasin dhufe ree maaltu? Laa hin barbaadu. Yaasin bakka hin barbaadu walumaa galatti Yaasintu dhufuuf deema Abdii dura. qoosu jirta wallah ustarii Laa qoosa akkanaatii miti. Waayo yaada Yaasin jiru wajjin hin jirru as. Akkasii mire. Yaasin way Yaasin deeme dheeras jira. Laa amma jedheen anillee san. San yeroo Yaasin jiru iyyuu maali waliin mana tokkocha keessa jiraataan jirtanii maal rakkoo jiraa jedheeni. Jennaan ati maaluma si ga'ee naan jette waan kana keessa deemtee hin gaafatin abdii garas si badaa naan jette isitti illee Mee wallaahi mustarii akkanaa jedhe. Astoofiru. Sabdi. Maa godha yaani maa Lesh maal jechuudha kun? maa Maal jechuu? laa anillee akkas jedheeni duraa. Ay bara dubbii afaan hin qabne dubbatteera tamma. Laa wanni Yoo akkas taate maal sitti himti ree natti himtu? A'aa afaan kiyya itti himuun barbaadu jette. Afaan isiitii maal natti himuun barbaanne waan fedhe waliin jenna. Waan barbaanne wal biratti haasofna waan fedhe wal biratti haasofna. Tana biratti haasofnu maal tutti ulfaata? Dhageettaa Amina. Dhugaa yoo dubbanne isiin maal dhugaa yoo dubbanne Yaasintu dhufuuf deemaa kakadhu mee jennaan naa kakachuu didde. Kalaas Yaasintu dhufa siin jedhee jiraa mee bakka yoo mana barbaadattee haa baatu jettee irra caalaa wannee nama deesse ammoo waan biraan naan jette si. Hin gaafadhu jettee waan naa kakatteef sitti himaa. Tokkoffaa harki isiillee gad hin taa'u jette ani. Harki isiillee gad hin taa'u. Urga isiin maaltu si barsiisa? Maal jechuun harki si gadi taa'achuu mustarii akka jedhachuu danda'a saba abdii. Laa hin gaa ati maal rakkatte? Sammuu harki akkana jechuun. Laa dhageeffadhu baatiin. Ani amma akka booda namaa wal loltu hin barbaadu. Wallahi ani jette dheen Dhageeffadhu kaa. Wallahi wallahi. Hin niyyannee mire harki isii gadi hin taa'u urga gaafa isiin dhufteeti an beekaa obseetumaan isii namaa waliin jiraatutu caala waa hunda caalaa jedhee obsee jiraataa jira malee urga isiin mana kana dhufteeti guyyuu womatu badaa mucayyoo harki isii akkana gadi hin taa'u. Kanaafuuyyuu ani Yaasiniin sababadhe malee Yaasinii wayituun dhufu abdi isiin akka waan kanallee na gaafatteeti aniif isiin illee waliin lolli waan takkallee akka nan gaafanne manuma ofii qofa narraa akka mana barbaadattuu naan jette. Kanuma sitti himuuf gaafachuu qabda maali? Hin gaafadhaa gadheessi kaa. Laa kakattee moo kakatteen gaafadha. Kakattee waan akkanaa kin kakuu jirti abdi. Xiqqoo mallee hin gaafattu. Wayi. Kakuudhaan maali? Naa Kakuu. kakattee. Wayi kakuu kanatti jira. Abdi. Abdi. Naa kakattee. Abdi anaa ijoollee dhufee taate. Laa dhageeffadhu. Laa kakattee kaatee akkas jechuun hin ta'u maal taate san? Hin Abbaa gaafadhu kakuu maal? fi jinni sanuun beeku ani gorna jala. Laa dhageeffadhu meen akkana hin ta'iniiti. Wayi waan kakuu waan taate waan silaa godhuu qabu guutuun godha. Miskiina illee taatu nyaachisuu saba mul'ata taatu soomuu guyyaa maaliif baatii takka hin taane hin gaafadhaa. Qoo meen akkanaa miti. Qoo tamam magattaa tasgabaa. Abdii gattaa Tama ana waa magattaa isi. Maaluma waa'ee kiyyaa waan akkanaa duraanuu haasa'uu fide. Abdi yoo ofiif na arrabsuu hin barbaanne na duraa godhe. Laa, laa, laa. Yoo ofiif na arrabsuu barbaadde malee na duraa godhe. Laa si dura gora gattaa egaa maaltu si aarse? Amiina maaltu si aarse qoo? Isiyyuu hin gaafannaa iyyuu gattaa himee maaltu si aarse si? Ani hin gaafadhaa gaafachuu hin cinqamin hin gaafadhaan. Isin na gaafachuu diddeetti sitti hin deemi. Laa dhageeffadhu amma isiin illee dhageettii gattaa. Abdi mustarii harkaan Gattaa maaltu si aarsise? akkamii akkana jetti. Miciyyo nama bara nama ani hin beekne tokko gartee waan isaa kaaraatti natti jirtu fakkaatteera mustarii osoo hin ta'in. Mustarii akkana naan jechuudha. Abdi yoo ofumaa dubbii uumtee dirqama walitti isin oofuun qabaa jettee jidduu teenya seenuun hin deemin natti himi. Eenyu akkana isin jee na duraa godhi takki ani fi Tamam gaafadha. gattaa si. Mustarii wayii nama du'e nama jiru. Tamam gattaa maaltu si aarse? Yoo osoo mustarii akkana hin jenne akkana jette mustariyaan jettaate mustarii laarassu jirta. Ana qofa miti. Wallaahi kana beek. Wallaahi. Abadan immoo mustariyaan hin jettu. Waantu ishee xaxamee jira. Ufiif waliin nu oofsuu deemta. Eenyu ani moo? Takka namaatu nutti si erge. A'a. Na kolfisiisaa jirta. Maal si kofalchiisaa jira? Maaltu si kofalchiisa? Maaltu si aarsee ati? Namni waan haasa'u haasa'ee Laa, nama namni arrabsee of taas keessaa waan garaa kee keessaa guutuu gadi maxxana gootatti ni si kofalchiisa. Abdii na duraa godha naaf jirta. Laa gattaa mina rabbi. Gattaa. Abdii maal jechuun? Laa ati amma dhiisiiti ati amma bayii ka'iiti mana barbaadadhu. Adii ani barbaadadha. Amma rakkoo hin qabu. Garuu mustariyaan hin jettu akkana mustariyaan hin jettu. Abadan. Ati amma mana barbaadadhu ka'iiti. Barbaadadhu ka'iiti. Ayyoo Eega manaa tamaa. baatee kaate gaafadhu. Wanni si aarsee akkana si finiinsa wayitiin jiru. Wallahi taa'e taasgabbaa'ee taa'e. Isaan mana kanatti hodhanne. Mee atamma mee gattaa waa sitti hima. Gattaa waa sitti hima. Gattaa egaa maaltu akkan si finiinsa? Mee ta dhugaa rabbi amiinaa jechuun anillee. Nan gaafatee abdi yoo na gaafa yoo Antama. mustariyaa haa dhuftu nan gaafatii waan takka illee nan gaafatiin kalaas. Yoo woy nan gaafatiin mirga guutuu qaba kam nan gaafatiin sin jechuun mirga qaba moo hin qabu. Kalaas nan gaafatii waan takka illee irratti hin dubbatin. Woy ajaa'iba moo. Isiin maam na Woy atuu akka hororiitti nutti jijjiiramtee dhuftee nama biraa taate mustariyaa ati gaafadhu hin jettuu ni teessee sitti battisan siif mustariyaa hojjetii. Jedheen. Yoo mirga hojjetii walitti Laala jedheen anillee gaafadhu atummaan harka afaan keetiin hin gaafattuu jennaan lakki afaan kiyyaan itti dubbachuu hin barbaadu naan jette. Malee ani maal erga ofii itti kadhadhe. Aboo abdi yoo feetin amani yoo feetin amanuu baadhullee mustariyaa akkana itti kan jedhellee takki an dubbii sana keessa waan guddoo jira. Hafee amattus amanuu baattus maal beekta takki namaatu akkana jedheen siin jedhee dhuftee takki atumaafu addaan nu baasuu fedha. La maal faayidaa isinirraa argadhu maal? Egaa faayidaa takka illee arganne maal xayyii akkamitti akkanaa jetta ayyee waan dila kana waan haasofte garuu ati sitti dhagahee waan La la la. haasofte. An barnaa ajaa'iba anuyyuu bar. Ati mustariyaa gaafadhu ammaa xiqqoota. Isiin boottee bariin bootteeyyuu an amma wanni mucayyoon tun na gaafattee jennaan yookaan sibiilaan mataadha anaan jette mucayyoon tun na gaafannaan deebii deebisuuf hin danda'u. Wuu isiin naan jettee jennaan maani malee Yoo waan natti biraati. muriif ta'u nan kun waan homo umu kaanus natti mu jirtaa isa mustariyaa ammaa waan isin waan natti mu kana osoo natti mu baattee waan afaan kiyyan gaafadha. Natti mu fuucii Kakattee kaatee wannaan jedhin qaamaan. Kakattee kaateeti waan akkanaatiin kakuu jirti sabdii qaqqabii ilaali kaa dubbii sana maal taate. Gattaa maa gara balbalaa fiidde sa? Maal? Maa gara balbalaa fiidde? Simisheen tun biyyaan baane as jirti. Anin gaafadha waa hunda naaf isitu wal faama. Namni jidduu teenya seenuu maaliif barbaachisa? Mee waa Ati maa akkana aartare ta'i? Maa akkana maa? Maa akkana aartaa leesh osoo waan feete wanni feete taate naaf isii jidduu bahee namni biraa gisee dhaga'u nan aarsitu waan tana dhiisi waan tanaa gadiitu. Hundaafuu namni sitti hime hamma sitti mu'an. Adii baasee jechaadha. Ayya. Namni sitti hime. Ha? Piraankii si qora. Akkana aartee fuulli si deemete rabbiin gattaa. Piraak piraak Abdi piraak. piraankii na godhutu jira. Kun wallahi kaameraa lala. Kun gattaa. Hin laalu an kaameera masaruu laaluun barbaadu. Kun kaameraa lala. Maal jechuu? Ha. Isiinis quba qabdi. Aminaan qiyaamaa buusaa jirti. Piraankii jenneerraan piraank jenneerraan hin beekti mustariyaan illee kalaas. Kalaas. Abdi rakkoo irraa qabda? La hin qabu dhiifama hojii. Ayyina dhiisi. Dhiifama amina rabbi piraankiidha abboo gattaa'e piraankiidha. Ayyina dhiisi kalaas piraankiidhaa mi kalaas na dhiisi yalla. Gattaa'e ka. Kalaas fixattee mi dalagattee piraankii jettee. La piraankiidha maaltu piraankiidha Waan kun. namni natti dhete qaamina harkaan gadi hin teettu. Ammas akka mana kana irraa baaftu fedhaa naa kottu naan jette na dubbaa isaa Wallahi. Piraank. Namni kee hogguu hamaadha yaa abdii. Wallaahi waan akkanaa kana Insee. osoo waan fedhe piraankii ol goona waan akkanaa kana akka biyyaan akkanaa kun nama dhufa abdii maal jechuudha. Khalas yaa. Kalaas dhiifama guddaa. Garaa keessa dhugummaa waan akkanaa yaaddetti sii dhufe yaadni kun. La wallahi la. Akka biyyaan akkanaa kun sii dhufe re. Kalaas dhiifama isin jedhee bira. Dhiifamaa miti akkamiin sii dhufe yaadu bakka tokko Akkamin namaa dhufa. Akkamiin namaa dhufa ka? Ha. Ajaa'iba. Gisee biraakii tokko namarra dalagde keessaafuu yaadni san fakkaatu hedduu sii dhufa. Hedduu sii dhufa. Ayoo. Hai. Shira guddaa namarra yaadanii piraan jechuun as jirti. Shiran irrattis yaadeeti itti dabalee jijjiiree nama hedduu. Si qofa irratti iyyuu miti. Ayyaan irrattis hojjedhee jira, ilillii irrattis kanuma hojjedhe. Kama yaada isaaniillee mee maaliif hin laalle ka jedhu. Kabajamtoota furdurtoota keenya kunoo akkuma argitan jechaadha. Piraankii boombii dhoosuu Amiinaa irrattis hojjedhee naa milkaa'eera. Ka ayyaaniin irratti naa milkaa'e. Ka ilillii irrattis naa milkaa'e jechaadha. Amiinaan ammoo keessatti adda taate osoo an argu fuulli isii kun gurraachate. Qomaa akkanatti fuulli isii gurraachate. Waay akkamii waan silaa namni biraa siin jedhe illee naan jedhani aadi huma rakkina hin qabu wallahi aadi. Hin jedhe laakiin yoo si yoo mustaree yaadtu na kalaas nam shira yaadatu maa shira guddaa tokko yaade waan akkana malee hin jettu abadan sanuu barka kadheewu. Wallahi jee kakadhee rakkisiin jedhu osoo jette wallahi. Garuu amma dhiifama garaadhaan naa goote. Akka uummanni na arrabsine mee uummata maal jettaan? Uummanni na arrabsine. Roobsina abdii naa irraa kafalee sin garsiisa. Saniifuyyuu narraa kafalachuu hin dandeenye isiinis akkuma beekamu namu isiinis piraankii hedduu narraa itti waraabuuf yaaltee ani harkaa hedduu fashaleesseera isiillee jechaadha. Namoota hedduu harkaa fashaleessee haga ammaati Seerka fashaleessan illee guyyaa tokko guyyaa takka kaa. dileet goote aarar. Isiinis guyyaa takka na harkaa fashaleessitee jirti. Aaram dileet godhe abdii dhaabbata dileet godhe akkasuma akka abdii rabbi ija yennaan gadi dhiisu jedhee dileet godhe. Dhaabata dilee godhee na harkaa fashaleessitee jirti. Har'a immoo naa milkaa'eera dhugaa dubbachuudhaaf dubbii ani isii tuqee dhugamaan dubbii isii miti na biraatu aarsuu dandeenya. Naan akkuma beekamu nama waan namaan tuqne nama waan akkasii inuu iyyuu hin yaaddu. Kanaaf waan isiin hin dalane tokko dalaga yoo jedhan hagam akka nama rifachiisuu danda'u carra qabeessa jechaadha. Kanaafuyyuu Ummu Kaanus galatoomii jedhaanii kaameraa kana naa dhossitee. Ani viidiyoo mucaa maruutti maruuf cinqamu jira wallahi mucaa tokko. Nu walii galtee qabna jechaadha. Jalqaba kaameraa nuyyuu waan isin ajaa'ibu iddoo lama dhokate tokko garasii tokko asii yoo akka carraa ta'ee. Achi dhaqee bara dura akka achi caalaa dhufeera. Achi dhaqee viidiyoo mucaa sanii viidiyoo maradhee akkana tolfachuu jira. Meeshaa sirraa guguuratee waa tolchuu jira mucaaf viidiyoo mucaa tokko maradheeti gaafiif deebii wayii. Akkasi eenyu isa mucaa san maqaa isaa subscribe haa godhanii. Eenyuun hin beeku. Jamee Tube. Jamee Tuubii. Asumaan Jamee Tuubii viidiyoo waraabuuf isii olii gad fiigaa jirtu piraank irra hojjennee Jamee Tuubii. Seenaa subscribe Seenaa subscribe godhaa. Haaraya. Haarawa. Amma gara subscribe 1000 qaba natti moo lama qaba 2500 waan akkasii qaba. Kalas YouTube isaa search godhee yoo argadheef linkii viidiyoo kana jala isinii kaaya. Yoo dhabe immoo search godhaa barbaadadhaa isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu nagaan nu turaan affeerraa keenna. Warri viidiyoo kana jaalatan like godhaa. Yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Maasalaama baay'ee baay'ee hanga viidiyoo biraatti walitti.